Kana fakkaataa akkuma waliigalaatti inshaallah gidduu keessatti itti deebinee wannoota jiru kennaa imalli keenya gara asab guuzoo wada asab jechaa inshaallah hundi keessanuu qaqqalee bareedduu ilmaan Oromoodha. Gabaabumatti odeessa harkaa isinii qabu isa kana fakkaataa jechuudha. Karaa kaaniin wanni eeggamu wanni nutis namoonni hedduun irraa eegaa turre lolli Itoophiyaadhaa fi Eertiraa gidduutti ni ta'a. Namoonni hedduun sodaa kanaaf yaada kana qabaachaa turanii rabbiin hin godhini karaa nagaatiin haqateenna rabbiin nu haa deebisu jecha yaada warri karaa peejii yookaan feesbuuk illee isinirraa fuudhaa karaa tiktookiitiin warra jiruuf yaadas gaafiillee gara asab guuzoo asab akkas imalli keenya gara asabiif guuzoo asabii kana namni haalollu miti wanni itti fudhachuu qabnu ilmaan Oromoodha. Haqateen naa barbaadannu karaa nagaatiinis akkuma argametti akka feetetti yoo taatu wanni namni keenya hubachuu qabu namoonni hedduun asirra yaadallee waan kennataniif asab jira abbaa saahib alhamdulillah. Wanni kun irraa dubbachaa jiruuf jireenya biyya takkaati. Balballi galaanaa qabaachuun biyyi takka addunyaa irratti dirqama jechuudha. Isa waajiba jedhan san. Isa kanaaf Itoophiyaan ka ofii ka qabdu dhiisi osoo ka ofii hin qabaatin heerri addunyaa ni kennaaf jechuudha. Heerri addunyaa guutuu isaaniitiifuu biyya kamiifuu waan san ni kennaaf. Kan akkasii fudhaa warri gartee akka birin laaltan. Kaaniif ammoo warri mormitoota fakkeenyaaf wanni takka osoo hin tunne bira dabruun barbaadin yoo kanas namoonni hedduun nagaafachaa turtanii waa'ee shaneeti. Shanee jechuun Daawud Ibsaa fa'a. Daawud Ibsaa fa'a akkuma beektanitti boordii filmaataa irraa haala isaan keessatti warroota akka Jaal Araarsoo Biqilaa fa'a warra kanneen irraa isaan gartee filmaata yookaan ammoo miseensummaa irraa mulquu wanni adda addaa dalagamee fi shira dalagamsa irraa ka'e boordiin filmaataa riijekti isaan godhee jira jechuudha. Wanni isaan riijekti godheef ammoo godhaniifi haala isaan keessa as dhufan. Uummanni kun uummata shira qofaaf deemu addi bilisummaa Oromoo kalee nu beeknu miseensota ofii hogganoota ofii ammateetti karaa qabsootti bobba'aa ture. Nuti akka Mustafaatti namoonni hedduun yaada biraa kaasuun ni malanii addi bilisummaa Oromoodhaan jiru maqaa jira. Feekii yookaan ammoo warra maqaa saniin hadhallee deemu jira malee addi bilisummaa Oromoo kaayoon adda bilisummaa Oromoo illee addi bilisummaa Oromoo nu beeknu hadha dhaabbichuudha jechuudha. Addi bilisummaa Oromoo hadha raakkiiloo jira. Ambi diinni illee ifa ragaa ba'u jira. Diinonni kennallee ragaa ba'u jira jechuudha. Oromoo wanni isiin barbaaddu paartiidhaan wal dorgomtee aangoo irra taa'u osoo hin taane haqa ofii biyya ofii gubbatti abbaa biyyaa taatee murteessuudha. Murteessaa jira alhamdulillah. Gara barbaanne akka nu barbaannetti akka heerri biyyattii nuu kennittu gartee ofii murteessaa jirra. Kanaaf nu himatan. TPLF nu himatti, Nafxanyoon nu himatti, Shaabiyaan nu himatti, Ijipti nu himatti. Namni hadha gartee biyya teenya irraa waa nyaachuu barbaade gartee eenyu himataa nu himata Oromoo himataa jechuudha. Kaadha addunyaa irraa nu himatan namni hundinuu addunyattis nu himatanii yoo nu deebine ammoo waliman nu taate salphinna sun. Gartee ilma yaraa gartee ka humna hin qabne ka obboleessa isaa jabaa itti qoxxisuu fi hinaafu jechuudha. Warri hadha paartii siyaasaa maqaa Oromootiin deemu kamuu nama akkas waggaa 5 dabre 6 7 dabre kana keessatti waliin deemnee silaa biyya ijaarree irraa baanee eega waan rakkoo qabnu diinota keenya barsiifne firoottan keenya jabeessine biyya ollaa keenyaan gartee dippiloomaasii keenya akka addunyaa diriirfanne eegasii hangoo namni barbaadu warri hangoo achiin duuba inni goonu maalidhaa biyya bulchuun hangoo warri hangoo barbaadu dorgomuudhaaf dhiyaachuu qaba silaa jechuudha. Hadha garuu 2000 duute akkas jaalbantii jazakallah khairan leenca kiyya akkas namoonni kanan beekanii bara jaalbantii. Addi bilisummaa Oromoo ABO'n woboon kaleessaa maa'iin isii akka TPLF dheengadda dhaabbichuun du'e jedhee siidaa dhaabaa fi jedhe san nu siidaa dhaabnee biraa deemne jechuudha. Maaliifii diinni bakka san bu'eeti qabsaa'onni Oromoodhaa facaan gaafa taankii meeshaa lolaa gayaa waraana qabnu waa hunda qabnu sani warri diinaa Oromoon dhufte 4 kiiloo seenu deemti jedhanii nu facaasanii asmara galan jechuudha. Asmara galtanii beenaa nullee rabbiin gartee nullee rabbi qabnaa jennee jechuudha. Rabbiin suni karaa isaan quban qabneen ABO qulqulluu kan shiran qabne aabbichuu 4 kiiloo nuuf fide. Uummanni Oromoodhaa hadha yaa'ii kalee san irraa namni uummata Oromoo mataa keessa dhahee maqaa badaa sanii waamee hadha maqaa Oromootiin namni biraa dhufee hidhee nu ajjeesee nu garafaan jiru jechuudha. Oromoo nu bachoo qabdan. Namni maqaa qabsoo Oromootiin hadha dhufee
ati Oromoodha maqaa san Oromoo nuun jedhan maqaa nu waaman saniin nu waamee Madagaskaarii dhuftee deemi jedhee seelee mataa keessa nu qunjiru jechuudha. Ufii ol qu'aa jirra malee ganda keessa deemne bitamaa kennaa fi ergamtuu teennatu addas warri nuti gabra jedhu warri nu gabra gartee ilmaan namaatii miti Madagaskaar keessaa baanee qooda sheexanaa irraa adda baqanne warri jedhu warri akka Isqeel Gabbisaa faatii Dr. Milkeessaa faatii Dr. eenyu maqaan isaa eenyu isiniima Profeesaroota mara jira doktoroonni marti kenna jechuudha. Kan maqaa Oromoo himatan. Warri kalee Haayile Sillaaseen barsiifate. Warri kalee saba kana gaafa sabni keenya sareen isa nyaattu Awurooppaa Ameerikaa ciisaa ture adda qabsaayaa ta'aniiti naftanyoota wajjin waltajjii barcumaa takka irra ta'anii wiiskii xuuxxachaa Awurooppaa keessa ta'anii wiiskii fi hambagar nyaachaati warra biyya keessa taa'ee wareegama kafalaa jiru. Warra biyya keessa taa'ee wareegama kafalaa jiru. Nama ala taa'ee Oromoo qabsaa'u irra nama biyya keessa taa'ee Oromoo miidhutu irra qabsaayaadha. Beekee haa ta'u beekee ta'u uummata bira jira, uummata keessa jira. Uummannis qabee yoo inni balleessellee mana seeraa dhiyeeffatee gartee adabachuu danda'a, waa godhuu danda'a. Kaala taa'u hoo afaan qofa jechuudha. Maaliif inni maqaa saba kanaatiin warra daldaalu. Kanaaf addi bilisummaa Oromoodha. Akkuma jaalbantiin asii jedhan 2,000tti. Kana namni hedduun hin beeku 2,000 jechuun akka faranjiiti jechuudha. Akka lakkoofsa faranjii 2,000 maa'ii isaa awwaalame addi bilisummaa Oromoodha. Ergasii warri hadha maqaa adda bilisummaa Oromootiin deemtu jaalattee jibbitee guddaa harkim xallaama afaan warraatiin siima afaan keessanii. Oromoo osoo hin ta'in warra maqaa Oromoo himatee Oromoo awwaaluu deemu. Daawud Ibsaa Faati akkasii jechuudha. Daawud Ibsaa Faati hadha Oromootti gufuu ta'uu sakaaluu hiriirii hin qaban. Bakka itti galan hin qaban. Seenaa gaarii hin qaban. Uummanni kun yoo bakka sanii bu'ee gale seenaa bareedduu hin qabu. Daawud Ibsaa seenaa takka hin qabu. Warroonni hadha sichiche. Mee seenaa Daawud Ibsaa gaarii eenyuun naam yallame jiru. Abbaa Caalataa seenaa gaarii isaa naam yallame jiru. Gaafa chaartaraa warra gurgurate. Warra waraana guddaa Wallagga keessa jiru ka taankiif waa hunda qabu taankilee wayyaanee kennee waraana adda bilisummaa Oromoo facaasee Suudaaniif baqatan. Suudaan dhaqanii sagalee bilisummaa Oromoodhaa miidiyaa nu qabnu duubbee nu qabnu warra diigee facaasee Awurooppaan lixe jechuudha. Warroonni kun mooraa adda bilisummaa Oromoo yeroo isiin gabbatte akka hin gabbanne godhanii warra diigaa turanii nu facaasaa turan. Oromoon hedduu waan kana beektan isin waan dalagaa turan. Ilmaan Oromoo kaleessa sabaaf qabsaayan addi bilisummaa Oromoo dhugaa suni kuun garaa biyyee jiranii, kuun hadha manguddoo ta'anii jiranii, kuun facee harkaan lafa qotachaa jiran. Kuuwwan ta'anii waan deemaa jiru laalaa jiran. Namoonni dandeettii qaban lolanii lolchiisanii fi wareegama kafalan qabsoo kana keessatti gahee guddaa warri qabu jechuudha. Johaar yoo na dhageette sagaleen keessan nu jeeqaa jira. Johaar yoo na dhageettan dhiifama wajjin. Sagalee isin bira jiru san muutii irra of kayaa dhiifama. Johaar muutii irra of kayaa awfan. Asin muutiin amma muutii jira. Galatooma. Jazakallah khairan. So akkasi wanni kuni addas Oromoo miidhaa jira. Eenyu maqaan isaa warri kun fakkeenyaaf marroo isin jettaniin kuni maqaa jawaa eenyu dhiifama. Maqaa Daawud Ibsaadhaa adda bilisummaa Oromoo jedhu deemuun dhaabni kun caccabee adda faca'e gara bakka 15-16 adda ba'e adda bilisummaa Oromoodha. Namuu bakka tana qabatee taappeellaa kana qabateeti deema jechuudha. Fakkeenyaaf namni akka amma Koloneel Gammachuu ayyaanaadhaa. Kaleessa Oppiidoo ture addaas deebi'ee warra Oppiidoo ture qeeqaa. Maqaa eenyu qabatee adda bilisummaa Oromoo ta'e jechuudha. Gammachuu ayyaanaa. Koloneel Gammachuu ayyaanaa yoo isin gartanii kalee Oppiidoo ture. Kaleessa raayyaa ittisa biyyaa kan wayyaanee ture. Addaas deebi'ee warra waliin ture san qeeqa adda bilisummaa Oromoof godhee takka adda bilisummaa Oromootii bishaan hin jissinee bara. Adda bilisummaa Oromootii dhukaasaa ture kaleessa. Adda bilisummaa Oromoo ta'eeti adda bilisummaa Oromoo ta'ee Oromoof qabsaa'aa hin fakkaatu. Namni waggaa 10-15 gaara ture osoo achiyyuu ba'ee Oppiidoo keessaa ba'ee waggaa 5 waggaa 10 gaara ture hadhaa waa'ee Oromoo dubbatee ni bareeddi jechuudha. Wanni garii wal dhooftuu dalaga namni keenya kun. Namni illee akkam akkas goota jedhuun hin jiru. Garuu namoota miidhuu barbaadan Oromoo yoo inni qulqulluu ta'ee argame yoo waa'ee Oromoo inni dubbate dhagaa irra darbatanii jechuudha. Kanaaf addi bilisummaa Oromoodha. Hidhaa dhaabbataa biyya keessatti ture maqaa san hin deemu. Warri laayisansii qabu yookaan ammoo warri gartee boordii filmaataatti galmaa Daawud Ibsaa faati jechuudha. Har'a garuu karaan isaan deeman wanni isaan saba keenya irratti dalaguu deeman maali? Gurmuu wayyaanee ta'u galata Shaabiyaa irraa qaban isaanillee. Namni shakkii takka irraa qabu hin jiru isaanis ubbeekanii. Isaanillee ubbeekani.
ilmaan Oromoodhaa gaafas isaan wajjin Eertiraa dhaqan Asiyaasa Furqiitii fi Daawud Ibsaallee kaawwan ajjeesanii kaawwan dhabanii biyyaa baasan jechuudha. Ni yaadanna. Oromoo gara birii ilmaan Arsii ilmaan galtanii Harargeedhaa Arfan Qallootii fi ilmaan Sikkoo Mandoo akkasuma Oromoo gara biraa ari'anii biyyaa baasan. Gareen Daawud Faatii warri gartee kaayota akka qabu warri kaleessa Iyaappaa keessaa dhufe. Warri kunniin Iyaappaadha. Wanni Oromoon beeku qabdan Iyaappaa. Warrumaa akkuma Jawaar nu shawwade kana afaan Oromoo dubbatanii isaan ammoo kaayoon isaanii nafxanyaati. Warri warra dagaluu hin danda'u. Buddeena warraatiin guddate warri. Mishiinii warraatiin barate, charchii warraatiin barate warri. Kaayoo warraa qaban beekan. Gogaa jiidhaadhaan ijoollummaa isaanii barsiifatan. Rakkoon namni keenya Oromoon sabni Oromoodhaa qabu maali wanni nuti dagamne yoo isin naan jettanii bakki sabni keenya qaaliin kun itti dagame. Nama amanaa nama jaalataa yoo inni kutaa laakee waan biraan laalu yoo inni waan afaan gaarii dubbatee dubbee isaan laalu jechuudha. Kanaaf waa isin dubbanna namoota kana cabsuu isaan waa godhuufi miti. Sabni keenya dammaqee jabanatee rakkoo jiru diinaaf fira isaa adda baafatee akka inni baruufi. Nama qulqulluu yakka takka hin qabne kan namni waa irraa hin himne. Aabbichuunis bada kalee Oppiidiyoo turan. Garuu warra Mallas Zeenaawii jedhe san Oppiidiyoo yoo hooqan akka Faxxaayi Lotorii yookaan ammoo Lotorii Shaffisaa jedhamu jira. Yoo ati irraa hooqate hiree keessaa si baami. Warra santu nu keessa jira jedhe. Guyyaa warri suniif uummanni Oromoo waliin bahe waan tokko hin dubbatin gara Maqalee galaa jedhee jechuudha. Jeneraalota isaaniitii fi ministeerota isaatiin nam tokkollee ilaal. Wanni inni dhagaa gaariitti warri waa mormitan Oppiidiyoon akkasuma gootettaniif jechuudha. Oromoo qotanii awwaaluudhaa fi waggaa dhibbaan abdeet gochaa turan. Abdeet jechuun waggaa dhibbaan haaromsaa turan. Akkaataa Oromootti koloneeffatan. Ilma xiqqaa yoo ka duraan Oromoo fakkaatee Oromoo nyaatu, Oromoo qotee awwaalu, Oromoo ni bu'an bara warri ni bu'an. Waan boochisu barbaree mixmixaa harka kaayanii qubaan ijaan uftu kan ta'een beeku qaaraa funyaaniif qaban ta'ee beeku waa'ee Oromoo yeroo dubbatan ni bu'an leenjanii dhufanii jiran. Akka ati amantee jala deemtu jechuudha. Saba Oromoo akkasi qotanii awwaalaa turan jechuudha. Yeroo namoonni isaanii jalaa dadhaban nama tokko sabboonaa godhanii gadi qararee ol fidan. Namoonni adda jiran kuni wanni adda isin baasee hiree warra karaa tiktookiitti jiru kennu fakkeenyaaf qabsaa'onni Oromoo kutaa 11 irraa qabsaayan hogganoonni ni dhumatan. Harka 175 ol hogganoonnis loltuullee ni dhumatan. Warri Iyaappaa keessaa dhufan namni beeku yoo jiraate naa himaan jiran. Namni madaa'illee hin jiru. Jaalgalaasaa Dilboo qofatu miila kiyyoo koome kanarra dhawame jechuudha. Harargee keessatti. Isaan hin dhawamne, hin madoofne, hin qabamne, hin hidhamne rakkoon tokko irra hin geenye. Maa sibiila uffatanii dirree lolaallee hin dhufne. Yoo dirree lolaa dhaqanillee isaan wanni tokko isaan hin tuqxu jechuudha. Waliin dalagan. Warri kaayoo tokko qaban. Naannoo isaan jiran lolillee ta'u yoo dhaqanillee. Yoo ta'ellee wal quba qabanii reedoo qunnamtiitiin waan hunda waliin dalaganii waan takkallee hin taane jechuudha. Kanaaf ragaalee kanneen warri kana baruu barbaadan gabbuuta ilaaluu qabdan. Akkuma hadda ilmaan Oromoodhaa fakkeenyaaf marroon nama gaafa inni qabsoo dhufan beeku. Nama ajajaa tahee sadarkaa kana ga'u dhiisii loltummaa isattuu namoota waliin turan ni beekani waan isaa beekan. Garuu caasaa garee kanaa Daawud waan achi kaayyatee fi Ugaandaa fidee barsiifatee Ugaandaa irraa Asmaraa fidee achi barsiifatee dabballee sanuu loltuu miti. Ni beeka namni hunduu jechuudha. Deebisee fidaadha ajajaa waraanaa jedhaniin. Maaliif ilma isaan guddifatan keessaa tokko jechuudha. Jawaar Mahaammad guyyaa takka Oromoodhaaf biyya keessa turee bishaan hin jissine. Gaafa Oromoon rakkoo keessa jirtu Gimboo 7 lallabaa ture. Adda qabsaan isa ga'u hin jiru. Nama keenya yoo ilaalte maal siin jedhanii hiree kana isatu gurmeessee hadha argamte kana inni fidee honga isiin jedhan. Haawu akkamitti eessatti yoo matetteen maa intarneetii gubbaa ka'iyyaa ture isaa misiin jedha. Intarneetiin ololaa wayi kilaash ta'ee lolaa jedhee nu marsuu leeyman. Namoonni iyya jechuudha. Eenyu qindeesse eenyu biyya keessa jira. Abbichuun faat ilmaan Oromoo kuuwwan qawwee harkaa qaban. Bakka waa ajaan murteessan jiran. Dhugumatti yoo abbichuun faana yamin yoo jedhu waan kana hin dalagin Jawaar Ameerikaa taa'ee Ameerikaadhaa intarneetiidhaan ijoollee gurmeessee biyya keessa ni oofa ni fakkaatti hadha maan ofii yoo kalee oofeyyee
hadha gubatee garaa lafarra gee sa'a 24 ganda nafxanyaa dhaqee ganda shaabiyaa dhaqee ganda wayyaanii dhaqee Ijipti dhaqee Awurooppaa Ameerikaa Awustiraaliyaa naanna'ee iyyee iyyisiise hattaa waan birii miti takfii nama nyaachaa jirtu namarraa kaasuu dadhabe. You know why? Maali beektu? Wanni iyyuu ni miti wanni waa dalaganii hojiidha. Sammuu ittiin waa dalagan mala baasuu danda'u mala baasan kanarra nama qabaachoo jabaan tokko ka fedhe adda waan dalagu. Caasaa kaayoo qabaachuu nama waliin waa dalagan qabaachuudha. Even osuma dandeetteeyyuu sammuu qabaattee waan feete uumte ijaaramuu si feessa. Mootummaa dhiisii afoosha dubartiin ganda ijaarrattee ittiin waa fayyadamtu. Uqqubii jedhan kana uqqubiin ijaarmaa qabdi jechuudha uqqubiin. Dura taa'aa barreessaaf mallaqa qabaa qabdi. Uqqubii torbaanii yookaan ji'aa waliin dhufteeti horii fuutee nam tokko kentee deemta waan birii. Mallaqni taa'u hin jiru. Wanni biraa dalagamu hin jiru. Horii kana namni wal gargaaree akkaataa itti dalagatu qofaaf ji'atti haa ta'u akkaataa guyyaatti kaansanii waliin dhufanii horii kana guuranii tartiiba qabsiisanii namaa kennuu qofa. Inni sunuu ijaarameeti. Heerri irra bahee kaayyameeti jechuudha. Hadha yoo isin gartan uummata Oromoo kanatti taphachoo waan garaa isin nyaatu waan nullee salphisu jechuudha. Fakkeenyaaf warra siyaasaa adda dalagan keessatti ganda Amaaraatiif Oromoo qofa kan osoo jaarmiyaa hin qabne ijoollee qawwee fuutee gaara seentoo jala deemee nutti bookkisu jechuudha isin galee. Shaneen nama kaayuu hin qabne. Ijoolleen shaneedhaa wanti ati waamte ajajaa ebaluu atittee ilaaltu ijoollee waggaa 7 kana gaara been. Akka dhaqaniin ajajoota. Ijoolleen nu beeknu ajajoota nuun jedhan. Waan nama ajaa'ibsiisu. Namni tokko ajajaa abbaa sagalii nam sagal waraana nam sagalii ajajuuf yoo xiqqaate waggaa 5 loluu qaba nam sagal qofa bara. Nama garee yookaan abbaa buttaa abbaa cibirraas hin jedhan. Inumaa warra birgeedii ajajuuf ajaju jedhan isin jedhan kifila xooyifaa. Warroonni kunniin kan waggaa 30 taa'ee ajaa'iba akka bira seeratti. Kana jechuun maali? Saba kana xiqqeessuudha. Saba kana xiqqeessuu. Saba taphachuu wallaala uummanni sun waan takka hin beeku jechuudha. Wanni deemaniif sabaa waa dalaganii kanaaf wanni isin jechuu barbaade maalidhaa? Karaa shanee kana jechuudha. Deengadda isin hin tunne kaleef deengadda deemaa ture. An tuffadhee bira dabre. Waa'ee shanee amma daawwitiif safa dubbachuu hin barbaadu. Maal jennaan? Maal jedhee isin himan? Gogaa nama gogaa qeerransaa yookaan leencaa uffatee alleenca jiru jechuudha. Nama gogaa leencaa yookaan qeerransaa uffatee alleencaan qeerransa jedhu jechuudha. Keessa ka jiru maali? Yookaan uumaan jiranii gogaa achi kaanii sodaachisan yookaan ammoo nama keessadha. Namni leenca ta'uu hin danda'u, qeerransa ta'uu hin danda'u, namni namuma. Wanni adda deemaa jiru addi bilisummaa Oromoo 4 kiiloo jira. Addi bilisummaa Oromoo diinillee ragaa ba'ee jira. Addi Adaanichi hin fa'a addi bilisummaa Oromoo dhaabbichuu fa'a. Inni morma yoo jettee dhufte kootu akka jaraa sanitti sabaaf afaan Oromoo qulqulluu bareedaa san dubbadhu kootu sabaa waa lafa kaayee kuloo kana dalage jedhe. Uummanni amma afaanumaan si waa godha yoo ati sirraan fudhatu. It is done. Yeroo barri sun dabree jira. Barri ati uummata sobdu. Sooshaal miidiyaa jiraan. Dhuufuu namaallee ta dhuufan hatta dhuufuun sun hagamta akka gartee ajoofti jedhee namni sakandii keessa addunyaa wal geetti jedha. Waa dhusuu hin dandeettu. Sobuullee hin dandeettu hadha. Namni si argu jira ijaarsa ergaadha. Waan ta'e ragaadhaan as fiidis hin jedha. Achi waa godhaa jira ta'e eessatti meeti. Walgahii teette mee akkamitti teette. Dheengadda gaafa nu sobuuf doktoroota piroofeesaroonni walgahii ta'an dhandheebbar istaarbaaksii qabattee buna walgahii teette jechuun buna. Waan takka hayyuu dhiisii namni qotee bulaan hin dalanne wallaalaan namni gartee karaa gubbaa deemu hin dalanne walgahii pirotokoola mataa ofii danda'e qabdi ulaagaan tokkoo san irraayi. Walgahii yeroo teettetti bishaan sii dhufu mala sanuu bishaan sanuu namoonni wannaaf dura guuranii hin taane tartiiba ittiin kaan qaban. Nu qeenxee jennaan laaptoopi tokko qabanii fidan. Ammallee wanni isaan fidan maalidhaa? Uummata laslaasaa maal kana guura akka ijoollee daa'immanii taa'u ta'a jechuudha. Isin galee wanni bara wata harkaan qabdu gaafa muummichi ministeeraa jedhaniin wanni adda biyya bulchinaa fi aangoota na fudhannee deemna jedhan koompitara akka itti dhaan hin beekanii dhugaa isaanii. Ala kanaa barreessanii warra achi yoo godhan malee warra piriinti godhachuu hin dandeenye. Naafi daa'ibaltu piriinti godhatee waa irraa fayyadamuu danda'ee naafi yalla hin jiran. Even Jawaar Mohaammed. Namoonni kun bar
dandeetti jechuun beekumsa idilee ka agartee addunyaa kana barattu jechuun illee bara. Practice hojiidhaan waan san daladdee lafa kaa'u. Namoonni agadhatti maqaa Oromoo kana balleessan. Uummanni Oromoo hadha ijaan argaa jiru. Kaleessallee akkitti cabsan beekumtii malee ni beekna jedhanii goota osoo hin ta'in goota ta'anii hayyuu osoo hin ta'in hayyuu jedhanii osoo hin ijaaramne jedhanii saba kana qotanii awwaalaa turan yeroo dheeraadhaan. Daawud Ibsaadhaa baay'ee isin himan. Daawud Ibsaa nama baratee nama jaba. Ammoo shira isaa rabbi isin irraa qabu jaarsi dulloomee dadhabe malee. Amma Jawaar isin jettanii maal kanneen Leencoo Lataa Daawud Ibsaa faati kunniin warra gartee addunyaanuu beekumtii kenniteef. Warri isaan bobbaasee nurratti nafxanyootaaf TPLF akka dalagan waggaa 60 dabre maqaa adda bilisummaa Oromoo deeman kan namni adda bilisummaa Oromoo sakaalee hayyoota Oromoo beektota Oromoo ficcisiisee uummanni Oromoo salphina jalaa kan baane godhee gaafa wayyaa darbiin cabe hoodhaangoo jennaan Oromoon nama baratee fi dandeettiin qabnu diinagdeen qabnu dura barachuu qabnaa diinagdee honnachuu qabnaa uummanni keenya tiksee horiiti takkaa magaalaa dhufee waa godheen beeku jedhanii kennan gaafas jechuudha. Sisteema isaan kaallaan. Asmaraa Asabiyaa dharraa iyyuu nuti namni gurguratee jara kitoo adda bilisummaa Oromoo warra gaafas jiru sana jechuudha. Maqaa adda bilisummaa Oromooti warra deemu warra ilmaan Yohaannisootaati. Ilmaan Yohaannisoota beektan ilmaan Yohaannisoota? Ilmaan Yohaannisootaati. Warra Yohaannisoonni barsiifatan. Warra kaayoo saniin deeman iyaappaa. Warra gaafa Oromoon hin baranne barate. Nam lama Itoophiyaa keessatti hin baratu ture. Musliimaa fi Oromoon akka hin baranne heerri Itoophiyaadhaa tumee baase. Isaan garuu baratanii digirii dippiloomaa isaa agartee sadarkaa guddaa deeman isaan. Isinii galaan na battanii aggaaretti. Ardhallee wanni deemu san Oromoon shawwadamin hin sobamin. Dhiis ebaluu kiyyattee boo'aan oliin ija rigattee gartee gangarattee guyyaa kan nama arrabsuudhaaf nama xiqqeessuudhaaf sooshaal miidiyaa olii gadi hin marin. Jiba dubbii namoota muudduu yoo taate abbichuu gaafannee siidaa isinii goona bakka itti muudda wayii Jawaarillee wannaa wayii dhaabne bakka gartee horii Jawaar muuddu jenne shaneellee shanee daawwitiif shanee marroollee warra TPLF illee bakka wayii muuzeemii wayii isin haa tolchu abbichuun ni muuddan waggaa irraa dhattanii namoonni hadha namaaf bu'an sa'a 24 saba Oromoo kana xiqqeessuu yaata warra nama muuddan warra nama gabbartan. Warra hayyuu takkaa beekaa argeen beenne jechuudha. Dhiifama illee naa godha. Homaa harkaan qaban. Ufiyyuu mee namoota maqaadha yeroo baay'ee irra deddeebi'u kana mee yoo guyyaa takka isaan paantii jijjiiratan. Yoo guyyaa takka bishaan burcuqqoo takkaa isaan bitatan horii ufiitiin dafqa ufiitiin an akka jiba. Yoo isaan guyyaa takka waan nama sabaatii miti nama tokko waa godhu yaada tokko yaaduma akkas godhi abboo fayyadi isaan jedhanii yaada nam tokko irraa fayyadamuu danda'u lafa kaa'an akka jibdu jechuudha. Hin danda'an. Uummanni uummata shira irratti ijaaramee akkamitti balleessinaa qofa. Oromoo yoo isin walii galte akkamitti diignaa. Hayyuu Oromoo ol ba'e akkamitti balleessinaa. Qabeenyi Oromoo dhufe akkamitti saamnaa. Diinni Oromoo yoo dhufe akkamitti ol fuunaa. Warroota kana irratti bobba'anii leenjifatanii ergan jechuudha. Yoo kanan ta'in hadha silaa yoo sabni Oromoo miidhamaa jira jedhan wal ijaaranii achi bahanii fedhan gaara seenanii magaalaa keessa jiraatanii wal gahanii taa'anii mari'atanii hidhamanii garafanii mootummaa kana face to face wajjin fuuldura dhaabbatanii mormanii sere biyyoonni namaa bara yeroo rakkoon uummata isaanii irratti mootummaa tokko mormuu barbaadanii biyya alaa ta'anii Awurooppaa, Ameerikaa, Awustiraaliyaa ta'aniitiin laala. Biyya mootummaa san magaalaa guddittii san keessa ta'aniiti kokkee mootummaa san qabatanii jechuudha. Itoophiyaa keessa namni gaafatullee jiru waan garaa isin nyaatu bara. Osoo namoonni kun hadha biyya ta'anii Daawud hadha biyya keessa jira. Barreessee waan fedhe poosti godhuu danda'a. Maal barreessaadha maal jedha. Finfinnee jiraas gullallee jiraadha gullallitti illee galiyanii banan waajiratti kenna waata godhuu dadhabeeti warra gartee jiru ana abbaan qabsoo kanaa jedhee hadha namna akka Araarsoo Biqilaafaa hogganoota qabsoo kana keessa dirree lolaa keessatti kalee adda bilisummaa Oromoo ka isaanii warra adda bilisummaa Oromoo gadi dhaabee ari'ee kiyya jedha hadhallee adda bilisummaa Oromoo kiyyaa jedha jechuudha. Wannaa dhuunfaadhaa godhatee dhaalmaya abbaa isaa godhatee jechuudha. Warri wal dhaalaa turtanii dhugaa. Kaleessa wal dhaalaa turanii warri yaappaa keessaa dhufe erga magarsaa jaal magarsaa barii wareegame as addi bilisummaa Oromoodhaa isaan harkaan baane hoggannis isaanii jechuudha. Namni musliimaa tokko hangottu waliin dhufne.
warra charchiin yookaan mishiiniin barsiifatee fide qofatu gubbaa san ture. Kanaaf Jawaar Mohaammed illee bar Islaama jechuu warra Kiristaana jechuu tanatti harkifatanu arga. Charchii illee dhaqa, masgida illee dhaqa, wanni inni jedhuu fi yeroo Musliimaa Kiristaanni walii qaleen fuudhee woxume cilfaa yookaan ammoo gartee fal'aan ittiin buusan fuudhee achi keessa kaawwanni inni jedhuu fi kaayoo Islaamummaa balleessuudha afaan tokko, amantii tokko, aadaa tokko jedhan kan yoo akkas hin taane warri qixxaa jalatti hin darbu. Yoo isaan waan warri fedhu waan warri dalagu sani yoo hin dalagin qixxaa jalatti hin darban jiruun qaban. Yeroo asii gabbaqatanii Awurooppaa, Ameerikaa dhaqanii bakka dhaqanii farshoo irraa dhugan hin qaban. Lafa oolan hin qaban. Nama olii oolan hin qaban. Kanaaf yeroo alallee dhaqan Ameerikaa, Awustiraaliyaa dhaqan boodigaard yookaan eeydoo godhatan. Isaan biyya kamittuu abdiin qaban waan dalagan beekan. Waraabessi waan halkan dalage beekaa guyyaa nama dheessaa jedhan. Namni tokko yeroo wurdaan marsee deeme badii qaba. Nama heerri biyyaa eegsisu jira. Fakkeenyaaf hogganoota biyya kamiituu hogganoota warra galmee yookaan ammoo amaanaa ummata harkaa qabu mootummaan sun heera biyyaatti waan ta'uuf galmeef namoonni kun waan ummata waan qabatanii deemanii hin tikfamne jechuudha. Garuu namoota waan akka harkaa hin qabne si kadhatanii jiraatan namoota si kadhatanii aayyoo ta'enarraa sabbatarraa mo'aa mulqatanii deemantu boodigaardii godhaniif eessa sanuu bar biyyoota Ameerikaa fakkaattufaatti kan namni tokko osoo ati karaa gubbaa raftee simtuun. Amma gaashi Jawaar kana tokkoffaan Ameerikaa keessa mee eenyu Jawaariin maqaadha osoo inni karaa gubbaa rafe. Karaa gubbaa yoo rafe. Biyya heera qabdu, seera qabdu, eeddoo qabdu. Inni garuu na eegaa jedha. Waan dalage beeka jechuudha. Waan dalage beeka. Tokkomatu hattuu. Akkasiin sobdee birrii narraa nyaattee birrii kiyyaa akkana taatee jedhaan tana ofirraa eega jechuudha. Garuu namni jedhuun hin jiru. Sagalee hadha nyaatee gartee illee boo'ee ofirraa abboo akka dhiyaanu nyaatee namtichattiin jedheetu maanii. Namuu jejjereetu mariidha gartee ayyoon teennallee abboo salphaadhaan bisii haa nyaatu nyaatee qabeenya kennaan jedha. Kun ammallee darsa guuratee jala ooyyaa jira. Kur jedha maaliif Jawaartu dhufa biroo abii bu'ee. Abbichuu achi buusanii dhufaa zabana tokko guyyaa wayii Jawaartu dhufaa fooree. Ijoolleen teenna waan beenne miskiinni dardarri kenna ammoo lafaa dhufaa maaliif akkas tabeetta? Bes ijoolleen Jawaar malee homaan agarre. Warri Jawaar malee goota hayyuu takkaan argin. Warri gartee Daawud malee gootan argin. Warri marroo malee takka Oromoon argin goota keenya siin jedha jechuudha. Yoo mee gootummaa maal godhe dalage atetteen namu bar marroollee atette maal gaaraa fidee ficcisiise ilmaan Oromoodha. Kun jetti dhabe, kun gurra itti dhabe, kun harka itti dhabe, kun lubbuu itti dhabe, kun wana agartee baqa agartee eenyu Oromoo baqatte haadha abbaa hunda mara seentee koshaa ciisti ijoolleen Oromoo hadha warri shanee gabbay jiruu namaan qaban tabiyya galtee mataa ol qabachuu dadhabe. Harkennattee galtee haga jirtu jiruu isii umrii isii mataa ol qabachuu hin dandeessu. Haga feetee leenjitee bakka feetee haadhattu madaa qabdi. Saba ofii irratti yeroo qomoon qomoo waliin dhaabbattu, yeroo lammiin lammii waliin dhaabbattu, yeroo sabni saba ofii waliin dhaabbatu, yeroo jagni jagna ofii waliin dhaabbatu jagna irratti leenca waan hin godhuu hin dandeenyetti waan godhuu hin dandeenye dura dhaabbatanii salphatanii. Dongoruun ni jira. Dhiira jarri ijoolleen galte kun amma jagna. Abshiru mataa ol qabadhaa. Jagni isin caalu hin jiru. Maaliif? Dhiirti takkanii dogongortee jechuudha. Kun waan seenaa addunyaa biyya kamuu keessa jiru. Takka dhuufuun dhiirummaadhaa jedhan. Lama dhuufuun gadhumma jedhan. Misteekii ilmi namaa dhiirri takka ni dalaga. Lamatti deemnaan ammoo gadheen. Irraa bara. Ta duraa dhuufe san, ta duraa yakke san, ta duraa dheesse san, ta duraa dogongore san akka gaariitti iskuula jabaa barumsa jabaa isaa taati jechuudha. Yaraanoo, wallaalaanoo, hattuunoo, ergamaanoo, kijibaanoo dhiibbaasuma keessa illaa dhiitaman jiruu isaattu isi. Hinaaftuun hin danda'u. Siinquun obboleessa ofiiti, jagna ofiiti, beekaa ofiiti hinquun. Hizd. Kanaaf akkas inshaallah warri karaa tiktookiitiin jirtanii hiree isinii kennaa inshaallah. Warri karaa peejii jirtan na uffolchaa. Warri mee wanna kanarraa beektanii tiktookiin yeroo nama invite godhuuf dhaqe peejiin isaa gartee dafee naan banamu yeroo garii ni qaqqaba. Bishaan geeddaame. Johanna dhageettanii? Yoo yaada qabaatanis ni kennaa nama biraallee isinii ol galchuu jira inshaallah. Akkasii ilmaan Oromoodhaa wanni
waan kana mara isinii tuqnuun maaliifi nuti Oromoo hin dagatinaa. Nuti alhamdulillah rabbi Oromoo nu godhe saba gaarii, saba bareedaa, saba jagna, saba obsa qabu, saba gartanii waan hunda keessattuu hin saalfanne qabeenya qabna alhamdulillah rabbil alamin. Gootuuwwan qabna alhamdulillah rabbil alamin.